marqamiti gandummaadha kulla lama furri samu shama mata furri habibi don't to be in your mind full of furri bro you don't have to be your mind full of furri mata ke furri ningutin please open good one namni ado hasa ukana don't be take to negative side negativity for that thing you don't furrach bani bal is yeah sigale no of market is our diamond simu wallahi yes diamond rada ladan diamond nubiratti diamond isibira guddami nubiratti marqike na kabaja kabawante nu diamond it is our diamond because dubbi garaga dabarso qofo sontane dubbi kabajati habibi dubbi is not about agarte faida isar argattu miti dubbi kabajati why gandumma namni dubbate injiru yes no amma why isar debine dubbata injiru ifa magabatus dubbina fujira sinigale dubbina fujira wanni garana manyatu ba enjira sinigale sanimiti it's not about that isiniagalu marqaf arsi marqa jalata fokan garab jalata fakas dubbate beta no habibi dubbi kabajati marqa namni nama kennu kabajati male guddinna isa ka wan guddata emiti dada fi da kumi dani rada lagamami sani miti guys dubbin wan kabajati wan ulfinnati sinke koy si awajini sinke majidan hada sinke majidan dubarti sinke kabatte demtuma kabaje sinken sun qawwe miti bar nubirat amma sinke sa wonni sodatanif qawwe cala wonni sodatanif it is about kabaja bro siyagalu dubbi kabajati kabajati male namni sinke muka san sodatu njuru sigale dubarti warana fedi amma nama wollolo ofidde jiddu sente nubiratti sinke qabatte dhufte dubarti kanafa qabdu argite lolli sun achuma dhaabata sigale akkasi inde hada sinke ma jetta nama isin wae ma hada sinke tu bet qawwe isin fakkaate sinken sun qawwe miti bar dubbi kabajati kabanye kunimmo enyumma dawal qabata siyagalu no kabba biralle ta udandawar akki kennati qoppa kanama bira itti qoppa garagar ta umala akkuma sinke sani ulfinna ya marqi akkuma sinken kabaja qabdu siyagalu akkuma sinken ulfinna qabdu no bira kabaja bu'a inni qabu miti kabaja inni qabu to gudda isini yagalu marqi bu'a ufi qabu cala kabaja inni arsi keessa qabutu gudda kanaf is about our identity bak enyumma kenna luf wanni way barsiif amma ummanni kenno ummanni baha gun warra harargeda wanni jima ofirral loluf mali tokko jireenya lama waan isaaniti nufille marqi kenya gati rar ganna yokan gurguranni gabaabamna sontane it is about kabaja it is about the value sinigali bakka qaba jalatani jibbitani nyaaniti nama maqaan qabne ofii keetiifu maqaan qabne hin qabdu beeyta dhaama sigale ofii keetiifu maqaan qabdu maqaa baafattee deemuuf salfatta sigale akkasi isin yaagalu jaalattanii jibbitanii nuuf marqee akka dubbii siinqeessanii akka dubbii dubartii kanaaf aasanii nu biratti kabaja qaba sigale bakka dhumateera dubartiin takka namni tokko mana namaa yoo dhaqee marqaniif kabaja qabatti beeknan wallahi kabajatti qabatti beek dhiirri tokko anamma fakkeenya mana soddaatiiti yaa yoo dhaqee na laazima na marqitu taanaan kabaja naan qabtu soddaatinti marqa san yoo guddate yookaa maalaa afushan irraa nyaadha gaayis dubbiin akkasi baay'ee nyaadhaa miti maan nyaadhama fakkeenya waan akka buddeenaa waan akka gartee waan biraa waan shiroo garagaraa kana garaa guddadhe nyaachuu mala
marqa mooyo isin marqitee wannaadhaan yala keetta okaamati qorranya. It's not about that. It's not about the gara or gara guttachu. Gara guttachu isu miti dubbin kabaja. Sigale kabaja. Soddaatiin nu biratti haati shamara qabdu. Ha shamara ofii heerumsiiftee qabdu. Dirqama waan marqitu manaan dhabdu. Soddaatu tasatti dhufa waan ta'eef. Sigale qophaa'ee ta'a. Waa bakka kabaja qophaa'ee ta'a wanni soddaadhaaf laal. Maybe amma jireenya ammaa keessatti jireenyi widdii ta'ee akka durii sanillee dubartiin abbaa warraa ofiitii ganama marquu dhabuu dandeetti. Isinii galee gaafa isin wajjin soddooman dubbiin baddee ummata kabajan bee abboonota akkasillee hin jenne habiibi waan komentii akkasillee akka barreessitu hin barbaadnu. Nuufa ammoo marqii bira kabaja guddaadha. Eenyummaadha. Akkasitti naammoo namni ofii keessa nama of keessaa bahe nama agartee nu mucayyoo caalaallee gurbatti amma laal bataami nama bakka guddaan qabuuf fakkeenya jechi nama social media kanarra beeku keessa walitti illee dhiyeenya baay'eellee qabaachuu qabnu keessa waan inni dalagu waan arguuf nama hedduu bakka natti tola hojiin isaa just Ninjirami bakka natti tola bakka namaan gaarii hojjetu garuu dubbii miilana irratti hin balleesse osoo qaruutee ta'e dhiifama gaafatee keessa ba'a amma waan baay'ee laaqeera dubbiin sun itti ulfaatti waa baay'ee laaqeera nu dhiifne bar yes akkas boru argitee jirta namni marqa namaa tolche akka nama gaala namaa qaleeti dhugaadha. Kun dhugaa lafa jiru haqa yaa wallahi sigalee marqa bar namni baay'ee nyaatu dallu injiraami bakka waan kabajaati marqa namni ammaa faa coggaarraa qaba sigalee baay'ee nyaatu danda'e coggaarraa rasi ulfaata waan ta'e baay'ee nyaatu garuu dubbiin kabaja bakka kabaja nu biratti ulfina ittiin beekama arsiin. Isinii meera bar duratti sheekota akka Oromootitti ulfaatoo ta'a warra akka Shee Amiin Irboo fa'aan dhiyeenya kana Arsii keessa dhaqanii turan. Warra akka Shee Amiin Irboo fa'aan dhiyeenya kana ji'a laman caalle warri viidiyoo argitaniirtan naannoo ani itti dhaladhe deeman. Naannoo godina Arsii lixaa kana naannoo Heeraroo deeman. Uummanni Arsii dubartoonni hayyootiin ejjiin hawwaleen Arsii marqanii simatan. Isaan barbaa'ee nyaachuu dhabuu danda'ani kabaja jechuu bakka kabajatu akkas isinii galee namitti teephaa sana galchaa miidiyaa kanarraa hambuu galchaara nullee akkas hin jennuun amma beeyta amma immoo katti aaru gurbama malee isii miti mucayyootti hin aaru hin beeytu ta'a agartee ta dubbatteef dhiifama gaafatte gurbaadhaan rakkoo qaba gurbatu waa hedduu batabbate. Isinii galee gurbatu waa baay'ee batabbate an gurbaa aara malee wallahi isin meebii beekuu dhabuu dandeetti an gurbaatti aara dhugaa achi asuu osoo dubbii gabaasuu danda'u beektaa dubbii namni dheeresse isa maali dubbiin akka dogoggora ta'e yoo arge ati bar namni 4-5 si iyyee jennaan waliin hin iyyin dhiifama gaafachuu qaba maali harreen gubbaan sirra haa ba'u deeme miti takkitti na beeyta asii galee bilookiin si ari'aan naggo lammata komintii lammata irra deebi barreessime ayla laal Sabrina alkolfita bar dubbii osoo gabaabsuu danda'u dheeressi gurbaan anammoo yoo namni 4-5 iyyee jedhe yoo namni 4-5 iyyee badii kiyya arge qaruutee mi osoo qaruutee ta'ee deebi'ee mucayyoon hin beeytu meebii dubbiin isiin dubbattee osii muufachiisee raatte dhiifama osoo jedhe dhumatee dubbiin achi biran taru asii gadi bahee liivii irra bahee akka nama jabaa habiibii wallahi social meediyaan bada miti dubbii agas faawulii qabdu tuxxee dubbii agas kabaja qabdu tuxxee miti dhageeffadhu tuxxee miti waan xiqqoo isii wanna argannan social meediyaa sin dhiisu bada wanni akka social ani sinimu social meediyaan bada eeggadha ija namaa keessan galina afaan namaa kun waa hedduu fida yes dhiifama jedheera
amma dhiifama jechuu miti dhiifama san keessattuu waa